Maqaabaa kan ilmaa kan afura qulqulluu waaqayyo tokkoon amiin. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii waaqayyoon kan jaallattan waaqayyo gooftaan haga du'a lubbuu isaatti kan isin jaallate ijoollee haadha keenya waadaa haraaraa qulqulleetti kidaana miratii maqaa waaqayyooti nagaan isiniin jedha akkam ooltanii akkamiin turtanii akkam yoo nageessan amiin galatoomuun amala isaa kan ta'e maqaan waaqa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo hundumayyuu kan galatoomee fi kan ulfaatee ol kan jedhinuuf yaa ta'u maqaa isaa waamnee maqaa ishee kan biraan hafnee qulqulleettiin qulqullootaa ati saba hundumaa abdiin cubbamootaa gonfoon qulqullootaa ati keenya qulqulleettii durboo Maariyaamiin maqaan ishee kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf yaa ta'u amiin. Bagaa bara haraa bara 2013 isin ga'e jechaa walaloo gabaabduu takka isiniif qabadhee dhufe chaanaalii kiyyaaf warroonni haaraa taatan subscribe gochuutiin maatiinaaf ta'an isiniin jedha mata dureen walaloo kiyyaa barichi nuuf yaa ta'u jetti. Kallattumaan gara walaloo kiyyaattan isin dabarsaa haga dhumaatti obsaan na caqasaa. Barichi nuuf yaa ta'u kan jaalalaaf tokkummaa kan itti raawwannu hojii qajeelummaa kan itti raawwannu hojii qajeelummaa waggaa waggaan geenyee baane bara haaratti waggaa dhufuunis nu haa ga'u akka arjummaa isaatti gooftaan nu ga'eera baatee barruu isaatti galanni isaaf yaa ta'u ol teessoo isaarratti galanni isaaf yaa ta'u ol teessoo isaarratti guyyaa dabarsee guyyaa guyyaan dabarsee ji'ootaan dabarsee bara rakkoo keessaa bara haaraatti nu dabarsee galanni waaqayyoof haga yoonaatti kan nu tikse galanni waaqayyoof haga yoonaatti kan nu tikse bara ulfaataa keessa nu dabarsee bara rakkoon hammaate bara daabiloos hojii isaa addunyaa mara irratti hojjete bara firri wal dheessee mana walii lagate bara nagaa wal gaafachuun dhukkuba dabarsuu taate bara nagaa wal gaafachuun dhukkuba dabarsuu taate bara sana keessa dabarsee bara haaraan nu ga'ee jiraannee yoo nageenyaa osoo jedhanuu meeqatu du'ee biyyoo ta'e isaan keessaa nu filatee bara haaraan nu ga'e isaan keessaa nu filatee bara haaraan nu ga'e. Egaa barichi nu ga'eera baane bara haaratti gooftaan nuuf yaa jijjiiru bara gara gaaritti nutis cubbamoota akka arjummaa isaatti gooftaan yaa deebi'u haraara isaan nutti gooftaan yaa deebi'u haraara isaan nutti nutis yaa deebinu gara waaqa keenya irraa yaa fagaannu gidiraaf hammeenya kanneen kaanee yaa hojjennu hojii lubbuu keenya egaa yaa deebinu gara uumaa keenya egaa yaa deebinu gara uumaa keenya bara lakkoofsisnee jiraanne cubbuutti amma yaa deebinu gara waaqayyootti jabaannee yaa cimnu amantaa keenyatti egaa yaa deebinu gara waaqayyootti egaa yaa deebinu gara waaqayyootti. Isatti dhiyaannee yaa taanu lammiisaa isa duuka buunee hojjanna hojiisaa gadi of qabuudhaan yaa eegnu seerasaa jaalala qabaannee yaa baannu duukasaa jaalala qabaannee yaa buunu duukasaa. Kan kaleen dhageenye har'a yaa dhaga'u inni kaleessa badee har'a yaa deebi'u hojii biyya lafaa egaa yaa hojiin biyya lafaa egaa yaa nu ga'u
kaane yaa hojjennu hojii lubbuuf ta'u kaane yaa hojjennu hojii lubbuuf ta'u galaa qopheeffannaa kan lubbuun soorattu lubbuun foon mo'attee mana yaa ijaarrattu boru akka boqannaan samiirra jiraattu boru akka boqannaan samiirra jiraattu galanni fi ulfinni bara hanga baraatti teessoo isaa Aariyaam irratti Waaqayyo Gooftaadhaaf yaa ta'u haga bara baraatti amiin. Ni faarfannaa gammanneerraa ni faarfannaa gammanneerraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa ni faarfannaa inni bara darbee ni faarfannaa nu haa ga'u jennee ni faarfannaa kottaa ni faarfannaa amantaan jabaannee ni faarfannaa gammanneerraa ni faarfannaa gammanneerraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa ni faarfannaa kottaa ni qophoofnaa ni faarfannaa wayyaa mimmiiccannee ni faarfannaa Gooftaa gammachiifnaa ni faarfannaa qalbii jijjiirannee ni faarfannaa gammanneerraa ni faarfannaa gammanneerraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa ni faarfannaa utoo nuti fiignee ni faarfannaa mana Waaqayyootti ni faarfannaa Waaqni nuun eekamu ni faarfannaa hin mufatu ture ni faarfannaa gammanneerraa ni faarfannaa gammanneerraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa ni faarfannaa mee ofiin dagannu ni faarfannaa barri dhumaa jira ni faarfannaa waan Gooftaan dubbatee ni faarfannaa hunduu raawwateera ni faarfannaa gammanneerraa ni faarfannaa gammanneerraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa bara haaraa kanaan Gooftaan nu gaa'iraa